jirti jechuudhaan dubbatan. Buufanni xiyyaaraa idil addunyaa Dubaay balalii isaa dhaabee jiraachuu Reuters gabaase. Michoonni Hormuz waliin oolchuudhaaf baanaan egereen naatoo baay'ee fokkisaa akka ta'u Tiraamp akeekkachiisan. Biyyoonni ulaa Hormuz kanarratti michuu Ameerikaa ta'an dooniileen isaanii akka darbaan jirrees ministeerri dhimma alaa Iraan beeksisanii jiran. Tiraamp ulaa Hormuz irratti biyyootan kana gargaarsa kan gaafatan yoo ta'u waan isaan jedhan baruudhaaf malee gargaarsa isaanii hin barbaanne jechuun irra deebi'anii of qaanyeessan. Chaansilariin Jarman Friedrich Merz biyya isaanii waraana US fi Israa'el Iraan irratti banteetti hin hirmaattu jechuudhaan deebii laatan Reuters gabaasee jira. US iddoowwan qiyyaafannoo Iraan 7,000 haleelte jechuun Tiraamp dubbatanii jiran. Afaan guutuudhaan kan miidiyaa hawaasaa irratti dubbachaa jiran yeroo gargaarsa gaafachaa jiran kanatti waan wal faalleessu ta'uu Reuters ibsee jira. Waraanni erga jalqabee Ameerikaan iddoowwan Iraan irratti qiyyaafatte 70,000 ol haleelte jechuudhaan doonni 100 dhidhimsite jechuun Tiraamp afaan guutuun dubbachuun isaa oduu dhugaarraa fagaate ta'us Reuters gabaasee jira. Dooniiwwan Hindii 2 ulaa Hormuz keessa darbu Reuters gabaase. Dooniiwwan addunyaa martinuu wayita qabamanii jiran kanatti dooniiwwan Hindii 2 kun nagaan boba'aa peetrooloomii qulqulleessu baatanii Naadaa Deevii fi Shell kan jedhaman sanbata duraa ulaa Hormuz Iraan waliin ta'uudhaan marii Iraanii waliin qaban irratti hundaa'uudhaan nagaan dabru isaanii ibsanii jiran. Gama kaaniin ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Argaay ulaan Hormuz diinota keenyaaf akkuma cufamteetti turti jedhan. Ministeerri haajaa alaa Iraan Abbaas Argaay dubbii guyyaa har'aa miidiyaalee hawaasaatiif laataniin ministeerichi akka jedhanitti Iraan dhukaasa dhaabuuf hin gaafanne yookaan US waliinis ergaa walitti dhufeensaa hin qabnu, ergaa walii dabarsinees hin qabnu. Dabalataan ulaan Hormuz diinota keenyatti akkuma cufamteetti turti jechuudhaan dhaamsa isaanii dabarsanii jiran. UK'n ulaa Hormuz akka banamuuf michoota waliin hojjetaa jirti jedha ministeerri muummee United Kingdom yookaan UK. Ministeerri muummee UK opereeshinii Ameerikaa mootummaa jibbisiisaa Iraan akka laaffisee waliin akka itti jiran dirree ba'uudhaan dubbatanii jiran. Ministeerri ittisaa United Arab Emirates haleellaa Iraaniin namootan ajjeefamaniif madaa maqaa ifa baasee jiraachuus Reuters gabaasee jira. naatoon ulaa Hormuz keessaa harka qabaachuu hin dandeessu jechuudhaan ministeerri dhimma alaa Jarman dubbatanii jiran. Awurooppaa akkamitti akka ulaa Hormuz banamuu irratti mari'achaa jiraachuu Reuters gabaase. Biyyoonni miseensa gamtaa Awurooppaa ulaa Hormuz banaatee akka turuuf gama Awurooppaatiin maal gochuu akka danda'amu ni mari'atu jedhamee hoogganaan imaammata alaa gamtichaa ibsa guyyaarraa baasaniin dubbatanii jiru. Dhugaadha. Iyyafanneerra gama kaaniin hoogganaan olaanaa haaraa Iraan Mojtabaa Kaamenii du'uun isaanii himamaa jira. Kunoo hagam dhugaadha. Iraanoo doonii waraanaa Ameerikaa kan gidduu galabaatti boba'ee jiru rukutteetti. Gama kaaniin gidduu galabaatti kan diroonii dhukaasaa jiru Iraan miti. Tokkoon ilaalla. Inni jalqabaa dhimma ministeera muummee Israa'el Benjamin Netanyahuuti. Miidiyaan Iraan ministeera muummee Israa'el haleellaa Iraaniin ajjeefamaan jedhee gabaase. Oduu wal fakkaatus TikTokii fi miidiyaa hawaasummaa kan irratti miiliyoonotaan daawwatame. Erga waraanni eegalee dhimmi Netanyaahuu yeroo ka'u kun kan jalqabaa miti. Guyyaa waraanni eegalee gara Jarman baqatan jedhamees ture. Boodarra xiyyaara isaaniitu nageenyaaf jecha garas imale malee isaan keessan turree jedhanii aangawoonni Jarman yeroos Rooyitersiif mirkaneessanii turan. Erga waraanni eegale immoo bakkee haleellaa Iraaniin miidhaa dhaqqabee dhaqanis daawwataniiru. Gaafa kamisaa waraanni eegalee yeroo jalqabaaf akkuma waraana kana duraa irratti godhan karaa viidiyoon ibsa kennaniiru. Garuu dubbiin isaanii kun akka waan hubannoo nam-tolchee yookiin immoo AI'dhaan tolfameetti namoonni walii qoodan. Qubii harka isaanii ja'aadha. Viidiyoon kun viidiyoo dhugaa miti. Ilmi isaaniis miidiyaa hawaasummaa irratti barreessuu dhaabuunsaa sababa biraati jechuun namoonni isaan akka lubbuun hin jirretti barreessanii viidiyoos hojjechaa turan. Netanyahuun kaafee keessa seenanii buna bitanii gargaaraa isaanii wajjin yeroo afaan Yihuudiin haasa'an dhaga'amu. Viidiyoo sana irratti bakki sun kaafee ta'uu mul'isa. Reuters gabaasaa keessatti akka ibsetti bakki sun Jerusalem ta'uu mirkaneessuu ibse.
Neetaaniyahuun dubbi isaaniin isa isaan du'an jedhame irratti qoosaniiru. Ani bunaafan du'a yookiin immoo buna baay'een jaaladha. Maal akka ta'e beektaa? Ani uummata koof nan du'a. Uummata koo baay'een jaaladha jedhanii dubbatan afaan Yihudiitiin. Akka gabaasa Rooyitersitti erga waraanni eegalee Neetaaniyahuun yoo xiqqaate magaalota 2 haleellaa Iraaniin miidhaman daawwataniiru. Ergaa viidiyootiin dabarsaniinis Israa'el kan durii caalaa cimtuudha jechuun Iraaniin akeekachiisan. Booda kana immoo eegduu warraaqsa Islaamummaa Iraan ministeera muummee Israa'eliif akeekachiisa kenneera. Gareen kun kana duras bulchaa Israa'el irratti akka xiyyeeffatu ammas yoo lubbuun jiru ta'e akka adamsee ajjeesuu dhaadateera. Lammaffaa Iraan doonii waraana Ameerikaa haleeltetti. Waraanni eegaluu dura dooniin waraana Ameerikaa Abrahaam Linkan jedhamu gara gidduu galabaatti bobba'eera. Dooniin kun keessumaa qarqara bishaanii Oomaan yookiin immoo Iraan irraa kiiloomeetira 700 fagaatee akka dhaabate kana dura BBC'n mirkaneessee ture. Gaafa jimaataa eegduun warraaqsa Islaamummaa Iraan haleellaa diroonii fi misaayilaa raawwateen miidhaa jabaa doonii waraanaa Ameerikaa kanarratti gaggeessuu dubbateera. Kana booda ture Ameerikaan waa'ee doonii ishee Iraan oduu sobaa facaasaa jirti jechuun kan himatte. Ajajaan gidduu galaa waraana Yuunaayitid Isteets eegduu warraaqsa Islaamummaa Iraan ammas irra deebiin doonii waraana kana mancaasuu himee jedhe. Mee ifa haa goonu miseensonni garee Abrahaam Linkan galaanarraa daangaa qilleensaa Iraan olaantummaan to'achuu itti fufaniiru jedhe. Yuunaayitid Isteets humna dabalataa gara galuu galaanaatti ergaa akka jirtu miidiyaaleen US gabaasaniiru. Gama kaaniin Iraan doonii waraanaa guddaa Ameerikaa galaana diimaa irratti argamu irratti hanqiyaafadhaa jechuun akeekachiisteetti. Dheerina meetira 300 kan qabu dooniin jettiiwwan waraanaa baatu kun Gerald Ford addunyaa irratti doonii waraanaa guddichadha. Sadaffaa hoogganaan olaanaa haaraa Iraan Mojtabaa Kameeniin du'aniiru. Ameerikaa fi Israa'el haleellaa guyyaa jalqabaa raawwataniin hoogganaa biyyattii Ayatollah Ali Khamenei ajjeesaniiru. Aangoonni kaanis ajjeefamaniiru. Torbansaatti Iraan otoo waraana keessa jirtu hooggana haaraa filatteetti. Hoogganni haaraa kun garuu ammatti uummatatti ba'anii hin dubbanne. Dhugaadhaa torban darbee uummataaf ergaa dhaamaniiru. Ergaa sana garuu barreeffamaan miidiyaa mootummaa irratti kan dhiyaate. Ergaa sana keessas haaloo bo'uudhaaf dhaadataniiru. Trump dhiyoo miidiyaa US NBC jedhamu waliin gaaffiif deebii taasisaniin waa'ee hiree hoogganaa haaraa Iraan Mojtabaa Khamenei gaaffii kaasaniiru. Hoogganaan kun erga filatamanii uummatatti mul'achuu dhabuu isaanii eeran. Yoo lubbuun jiraate hin beeku hanga ammaa namni nutti mul'isee hin jiru jechuun dubbatan. Lubbuun hin jiru waan jedhu dhagaan jira. Yoo lubbuun jiratee biyya isaaf waan bareedaa gochuu qaba. Innis harka kennachuudha jedhan Trump. Oduun du'e jedhamu garuu jetteedha jechuun dubbataniiru. Aangoonni Ameerikaa hoogganaan Iraan waan miidhamaniif uummatarraa akka fagaatan dubbatu. Gabaasonni garaagaraas kanuma himu. Keessumaa yoo uummatatti ba'an haleellaan irratti raawwachuu mala jedhanii yaaddoo qabaniifis uummatarraa akka fagaatan kanneen himan jiru. Dhimma kanarratti kan dubbatan ministeerri dhimma alaa Iraan Araakchiin fayyaa qabuu hojiittis jiru jechuun deebii kennaniiru. Afurra geenyeerra. Iraan Ameerikaan diroonii qofa keessite biyyoota ollaa haleelte jechuun himatteetti. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araakchi haleellaa biyyoota galoo galaana irratti raawwataa jiruuf Ameerikaa fi Israa'el himachuun gabaafameera. Dirooniin Ameerikaa Lukaas jedhamu diroonii Iraan Shaahir jedhamu waliin tokkumaa jedhan. Sababa kanaaf hariiroo Iraan biyyoota ollaa waliin qabdu balleessuuf dirooniiwwan kun hojiirra ooluu malu jedhan. Ameerikaan diroonii Iraan Shaahir kan fakkaatu oomishiteetti. Maqaan isaas Lukaasidha. Yeroo jalqabaaf waraana gidduu galabaatti adeemaa jiru irratti hirmaataa jira.